Cielo, Amasilo, Amasilo, Amasilo. Namu agape puti lagada kami. Sena, ati baratto cem tu akaturte, undi ke nyambek. Ugua kana gutu kan segne, amma garu gara mati ke ditte debu batu. Ani matiin kabu bar. Akam matiin kam nyambek tani sena kana, nagenye? Malifa kasi sena nanjaram biktu. Sena mati koti kube. Kur kutara mak aku rata berifam itu rap. Kanan tu bisne? Mal teh mati ke? Pantau je caj fusiga no? Esme. Esme. Filan no ko kisah kasih tu malu aku. Filan no ke kisah sena simbel. Senu simbel aku. Tiada no semal segode. Kanan tekap kisah je la balas. Sena, ati baratto cem tu akaturte, undi ke nyambek. Ugua kana gutu kan segne, amma garu gara mati ke ditte debu batu. Ani matiin kabu bar. Akam matiin kam nyambek tani sena kana, nagenye? Malifa kasi sena nanjaram biktu. Sena mati koti kube. Kur kutara mak aku rata berifam itu rap. Kanan tu bisne? Mal teh mati ke? Pantau tu je caj fusiga no? Esme. Esme. Filan no ko kisah kasih tu malu aku. Filan no ke kisah sena simbel. Senu simbel aku. Tiada no semal segode. Kanan tekap kisah je la balas itu. Cukup semata tanam beku, enyu tanam beku. Ni beku kan nak sih?
ቤካ ቀጥይሳ ጀላ በለይሳ ጀርቱ አከንቲም ቤካ ቀጥይሳ ጀላ በለይሳ ሰበምሳስ ዲነኑስ ያለ ለቆንቴ ሀ ሰበም ብራንቀፍ ካን ማፈራታጭ ማፍከንት ያከንዲኔ ብሮም ነገቹ ፊያላ ጀርቱ ቤንሳ ከናፊስ ገርሴ ማጂ ሄላ አከሚ ማጂ ሲቱ ወዴ ማል ኦኬ ዮም ማፊ ገሩ ቶሌ ቶሌ አቶ ማልሲንጀድ ይሆነሞ ዱቦት ይሆፋሙ ጫንከን ጃለለ ከሰኒ ሙአሚ አማጅሩ ጃለለ ሳሲመቹን አከፈለ ከኒ ተኒፍ ከበጀ ጉዳን ሲንጋር አንስ ሉቤን ጃለለ በኩቲን ወንንም ይጣማጅሩ ካፊ ከሰንከን ሙርሚ ተኮመለ ገሩማ ፈንአል ተኮንቶ ለጀዲ ማልቶ ለጂቲ ዲመቶ ኮፈሲ ወርባዴ አከስናን ጀዲ ዱቤ ኩማራ ኪነቀበሬ ከነጀችን ማጥበይ ጀቹራ ባለከሰን ኔታበቹ ኤርመጋይ ፉዳገመት ሰገልተምቦፋሱ ታንኳ አርገችን ድርቀ ማዋነት ሲላፍ ገሩ ለተከ ከራዩ መዳባቴ ወጋ ቁዳን እንዱራ በረቶተ ዩኒቨርሲቲ ተቆጥቶ እርገ ኤ በኬኛቲ ወላርግኒም ቢ ለኮሶ ወላ ወልዳን ፍረኔው ቁዳኔ ትሬ ወለረ ማስተ ጂያሙራ ሳፍ ቢልብላ ፍንትሬ ኢኑዩ ሁንዳፊሚቲ ናሙራ ሰው ለብላ ፍትሬ ማነው ተቆጭ እንደ ፕሪራማ ሞባይል ብቻን አዱኛ ከነከወልኩን ነው ሲሱራ ሶሰና ሶርገቴቲ ነመቶ ኮርገና ዳው ዳውብራ ሰነለ አርገችሎ እንደሳ ነመቱ መሰወር ወደ ዶክስቴ ጋሪ ትሬክ ማክስቴ ሬማስ ወጋ ኩዳኒ ቢልብለ ሳኒ ሴቭ ጎለ ትርሲሱን ደለ ማለክ ኦኬኛ ፍ ኦጋ ኩዳን ቢልብለ ሜ ከቀበል ቢልብለ ሰድ ሸን ኩዳን ካን ይሮጀል ቀባሴ ቢጎደ ተሱና ጋማት ጅራቹ እንደንዳ አማ ቢልብለ ነው ተቆይ ወርካን ቀብዱ ሬ ወርካን ነው ተቆይ ቱን ቀብ ክሪት ሳኒም ቢክቱ ክሪት ሳኒ ዮኪን ክሪት ሄሮት ሳኒ አከታ ካን አርገቹ እንደሳ ኦጋ ኪጂ
Arras chapter 6 room. Bir şey su kanlar. Ne bakalım? Arışa. Mantı bir şey de geldi. Bersisa. O su Arras chapter 6 room. Ne tutuyor? Sevişlerin kurduğu mazurda kurmanı çıkartalım. Sanki. Sini yer. Mata dresa kofada. Okey. Mata dresa sini yer. Ama var ya grup mu kigala? Grup mu kigala? baafni bakkeetti ganna gaafa jedhan akkamitti tole jettati asumtillee noo jettettiin mormitu akka kutaa keenyaatti seenaa yaaluuf seenaa fayyisuuf yaalii guddaa akka gochaa ture atis beekta garuummoo bu'aa argamsiifne hin qabu intala kanaa kana caalaa as tursiisuun seenaa miidhuu malee faayidaa tokkollee hin qabu kaawunsilingiif gaayidaansiin kana meenatti barnooti saayikoolojiin dhibee kanaaf furmaatiin siif kaa'u kana. Tasgabbaa'e. Tiyya tasgabbaa'e. Akkamittiin tasgabbaa? Kutaan keenya jalqaba gaafa hundaa'u barattoota dhibee adda addaa rakkoo adda addaatiin sammuun isaanii jeeqame gorsa kennee karaatti jara deebisuu karaa jaraa qajeelchuu malee dhukkuba sammuu yaaluuf kan hundaa'e miti. Seenaan hin beekamneef malee seenaan dhukkuba mataa qabdi dhukkuba sammuu qabdiin siin jechaa jira dhukkubnis meental abnormaalitii keessatti kan ramadamudha kanaaf immoo hatattamaan yaalii fi hordoffii sirrii ta'e karaa gabaabaatti argachuu qabdi. Kana wanta wallaalisti fakkaata sirriitti hin beeka garuu wanti siin jechaa jiru jalqaba maatii seenaa arganna akka muummee saayikoolojii tokkoottis. Ammas maatii seenaa argannutti seenaa mooraa kana keessaa baafni bakkeetti ganna gaafa jedhan itti waliin galiinan siin jechaa jira wanta gara biraamni feeneeti maaf nan hubattu. Inni naaf gala. Ati ofii
akka isheen maatii qabdu beektaa? Maal? Eeyyee, maatii duwwaa miti. Iccitii rakkates qabdi. Iccitii maali? Iccitii ati beekuu qabdu maal seetee? Humni tokko duuba isheetii kan ishee hordofaa jiru ishee dhabamsiisuuf kan yaalaa jiru akka jiru sitti maa jira? Waa'ee seenaa asaaramni? Eeyyee. Humni ishee hordofaa jiru kun faana ishee hordofee akka isheen dhokattee mana barumsaa kana keessa jirtu waan bareef iccitii sana ishee waliin awwaaluuf as mana barumsaa dallaa bukkee ga'eera. Kanaaf ati itti yaaduu qabda. Iccitiin seenaa kun baay'ee gadi fagaachuu nafu. Saajin galgalo gammachuun poolisii tokko nageenya uummataa isaati. Poolisiin tokko hirriba gahaa argachuu kan danda'u yakka yeroo ardii kanarra dhabamudha. Inspektar, maal jechuudha? Anis barkanan beeka. Gammachuu koo caalaa nageenya uummataatan dursa bara. Waadaa uummata keetiif seente. Yeroo gara yerootti yoo dagachaa deemtu natti mul'ataa jira. Inspektar, kuni gonkumaa wanta ta'u miti. Lubbuun kiyyootu jirtu wanta godhu miti. Akkas osoo ta'e gaariidha. Natti hin fakkaatu. Garuu saajin galgalu oduma si barbaan akkasii namni sodaachaa jira. Inspektar. Maaliin turte? Baay'ee ni eegsi. Maaliif na barbaadde yaa? Buna dhugi kaa, buna ajaji, buna shaayii, maal barbaadda? Oomaan barbaadde. Shaayii waan na barbaadde ajaji. Maal dhugi? Anasii affeera. Affeerraa namaa ammoo maal taate? Wanta na barbaaddeef natti. Anasii affeeraa maal taateeti? Affeerraa namaa akkamitti? Yeroo biraa. Egaa maal sitti fakkaate? Kuni akkamitti akkasitti beeku baay'ee natti ulfaata kana dubbachuudhaaf garuu ani yeroo dheeraadhaaf hin si jaalachaa ture. Jaalala dhugaamsiif qaba. Dhugaamsiin jedha akka kee jaaladhee hin beeku baay'een si jaaladha. Na jaalatti? Dhugaa. Ati moo? Dallaa kana keessatti dubartii tokko akka kee jaaladhee hin beeku. Dhugaamsiin jedha. Anaaf ati baree dhugaamsiin jedha baay'ee jaalala. Jaalala dhugaansiif qabu. Dhugumana jaalatte? Dhugaa kee. Lubee koo dhugaansiin jedha. Garmalee si jaaladha. Dhugaa kee moo? Dhugaa kee. Ati moo? Jaalalli siif qabu lakkaa'ame waan na dhumu miti. Si jaalala dhugaa beektaa? Maal jechuu keeti? Sirraa kunuu jaalala dhugaa na qabeera. Aga ammaatti jaalala dhugaa beekuu dhiisuu ni danda'a. Amma garuu sirraa jaalala dhugaa na qabeera. Aanoo, aanoo hin dhiiste. Maal jechuu keeti? Eenyuma Yusuf jecha nan dhiise. Si garmalee si jaaladha. Bareedduu koo maal? Jaalala koo na arkaafu. Carraa tokko naa kenni malee sitti an agarsiisa. Jaalala akkamii akkan siif qabu? Dhageessa. Lammata cinaa koo akkan geenye. Sin jaaladha sin jechaa irraa bara. Ati jaalala dhugaan beektu.
Marjit juga. Nama kakek itu kan nama si Jalal Uga kan beku. Si Jalal ah. Satu Jalal Uga. Jalal Uga sih kaba. Nama kakek itu kan nama si Jalal Uga kan beku. Cina aku akan geng. Laman kesan ini. Dua tafsir. Sini fana tu. Nargit. Amasilo, amasilo, amasilo.